Ameerikaan tiyya guyyaa 43 isinii maxxanse, guyyaa 40 meeqa sira jala, 40 wayii tokko isinii maxxanse. Namoonni hedduun komantii jala nagaa yoo Madiiqa Hormuz, bahar istiraatiijii Madiiqa Hormuz sa'aatii 48 kanatti hin banin, Iiraan jahannamii duniyaa Iiraan irratti eegaa jedhe. Abuumsaa biisee akka shiroo kana ijatti babaasanii alba'u kana. Jahannamii duniyaa addunyaa irratti eegaa jedhe Ameerikaan. Isinii galaami? Eeganii sa'aatiin 24 dhumannaan 48 jarattiin fayyaa hin qabdu jedhanii mataa hooqachuu gadi taa'an. Maal malee guyyaa 5tti nuu qaba. Mee sa'aatii kanarra guyyaa 5tti yoo xiqqoo isii sammuu isii keessa waa deemanii waa jijjiirama wayii fidan. Ummanni Islaamaa addunyaarra jiru sha'abiin akka jiruun gammadaa jira. Wallaahi billaahi, addunyaan kulliin gammadaa jira akka malee. Guyyaa 5 qabanii, guyyaa 5 kana keessatti maal? Yeroo lama gantee dhoyte Iraanii, yeroo lamaan ganamte kana keessatti Iraan dubbiin sun akka hin deemneef Abu Mus'abtu isin hallalaa dhagaa. Yoo akka Abu Mus'ab hallalutti dubbiin tun hin dhumatin, khalas khalas, hin argitan. Tarawna bi ummi ayunikum. Dubbiin sun hin taane. Guyyaa 5 qabanii, guyyaa 5 kana eegasii maal jedhan? Mahaxxaa kaharabaa Iraan bakka elektirikiin irraa deemu kulli dammarra jedhanii, eegasii mahat Asfahaanii fi Bushaharii maddi mahaxxaa kaharabaa maddi xiqqo dhayan. Dhayanii jennaaniin isiin illee Hayfaa fi Asqalaani mahaxxaa jaraa maddi bitaniifi mahaxxaa jaraa bakka bikebela yoo dukkantii nutti buute isinitti illee dukkana. Asiillee dowlaa kalii jaallee dhayxee warra achi jiru ni beeytan. Kaliinyi tun ammoo miskiina, yaa rabbitti ijoollee teenna keessatti fayyadama. Mootummaa keenya malee shaabii miti amma yeroo kana jechuun. Wallaahi alazim intuun uummata sana hawaasa babbareedaadha. Keessattuu Dubaay fa'aa hawaasa wallaahi Su'uudii wal madaalanii miti, samaawaata dachiidha. Kana waan ta'eef mahaxxaa maddi mahaxxaa san dhoynaani maddi guyyaa 5 nuu haa ta'u jedhan. Guyyaa 5n booda maal fiddan? Waraanni keenya 5000 mariinziin Jaapaanii fi Madagaskar immoo maali? A'uuzu billaahi, bakka qaayidaa Ingiliz takka maqaa dagadhee achirraa fidaa jirra. 5000 waraana Marines jechuun waraana Ameerikaa keessatti waraana Marines jechuun irra badaa waraanaati. Marre Marines haga as ga'uuf istiraatiijii tolfachuuf guyyaa 5n, yoo guyyaa 5tti gadi hin dhiifamin xariiqni Hormuz waan birattu deemaa jedhan amma. Marii xariiqa Hormuz kana bara mahalli wannaati. Guyyaa 5 kana booda hoo maaltu jira? Wanni takka hin jiru. Mariinzi dhufee wanni ani isinii dhaamu dhagaa ka. Yoo Ameerikaan guyyaa 5 kana keessatti bakka petroola Iiraanitti waraana ayyurwalladii gadi nayna jetti. Dhagaa, ayyurwalladii gadi nayna jetti. Ameerika jedha. Ayyurwalladii gadi naytu. Sodaachisuuf uummanni uummata sodaatuu miti. Warri biyya Arabaa keessa jirtan, Sharqal Awsaxiin keessa jirtan, keebala ittisaalaataa ka telefoonaa intarneeta addunyaarra jiru ni murti Iiraan. Madiiqa Hormuz keessa ka jiru. Nam tokko Abu Musaabitti bilbiluu hin dandeettan. Mee jarri achi haa qabattu, keeballi sun yoo intarneeta wanni jedhamu Sharqal Awsaxiin keessatti deeme. Kun jayyidan isinii haa galu. Idaa antum yoo isin waan kana dalaydan keebala moo bar addunyaan kulliin akka saartutti jirti. Namoonni jawwaala harkaa qabattan haga guyyaa 5 kana haadhaa fi abbaa keessanii akkaan bilbila. Yoo hojjaan cite hin beeynu jecha amma taaliilli kun isinii ta'anii beekaani. Haqiiqaa waan jiru keebala kiiloomeetira 5000, kiiloomeetira 10,000, kiiloomeetira 7 fi wayi kiiloomeetira bes khatar. Hal Ameerikaan waraana insii ka Sharqal Awsaxiin keessa jirturraa intarneeta kutuu barbaaddi? Laa. Keeballi kun cinnaaniin addunyaan wajjaan cite jechuudha. Maaltu aalama keessa jira? Abu Musaabillee wanni as taa'ee isinii hallalu takka hin jiru. Sunillee hin danda'amu. Guyyaan 2 sute guyyaa 5 keessa. Guyyaa 2 kana keessatti jarattiin awwaataan jiru jettee Paakistaanitti ergatte Ameerikaan amma. Bandii 15n, bandaa 15 jechuun maali? Rogee 15n ergitee jirti Paakistaanitti. Turkiin illee seente, Masrii seente. Maal irratti? Lolli kun dhaabatee haga sanbataa na eegame, haga sanbataa waa argitanii lolli kun dhaabatee. Lolli kun dhaabatee nageenyi akka bu'u, Paakistaaniin araara kana haa teettuu jedhanii bandiyaa 15 itti ergan. Iraan har'a fudhatte. Waan san yeroo fudhatte deebiin isiin deebiftu 15 barreessuun barbaachisu jettee, waa shan qofa awwaadhaa jetteen. Ammisti yoo waan shanii kana nuun awwaatin, suuta isinii hal'ala, waan shanii kana yoo Ameerikaan hin awwaatin Israa'eliin keessa seensisaan jiran. Israa'el sila nu gattanii maa adda deemtarree? Sila lola kana keessatti nagattanii deemuu heddanii Ameerikatti jirti. Wallaahi al'aziim, Israa'eliin seensisaan jiran. Awwalan Kushneriin soddaa Tiraabii fi Yukfi eenyuu san warra duraan waliigaltee Iraan mallatteessuu deemu, jarri lamiin eksii jetteen Iraan. Eenyuun barbaaddarree Iraanii shooka akka firii qinxishoo jetteen Ameerikaan. Eenyuun isin haamin ittuma aanaan Tiraam nu wajjin haa ta'u jetteen. Itti aanaan Tiraam. Itti aanaan mootummaa ishi gosh, itti aanaan Tiraabaa dhufu amma itti mangistii wajjin teetti laal. Mangistii wajjin teetti, itti aanaa Tiraabtu waliin nagaa buusa. Bor malee iftaan Paakistaan keessan ta'an haal Ameerikaan waan shanan Iraan itti qabatte awwaatti. Na'am yoo jette, imbiraatooriyyummaan isii addunyaarraa Tumina ba? Eh? Eh, kama. Argite? Sooti cufi qabala. Imbiraatooriyyummaan isii eksiidha. Eksiidha. Waa shanan. Ameerikaan maal jetti? Waan garii isinii awwaannaa. Waan garii ammoo nurraa dhiisaa jettee. Iraawwanni shanan kun yoo hin jiraatin waliigaltee ufumaa waliin taa'a jetteen. Iraantu jedheen, nu keessa hin jirru jetteen. Ufumaa Ameerikaan maan Ameerikaa wajjin haateettu jechuu isaatii bara. Argite? Yoo ammoo kana mara diddanii de baabii kiyya nyaanyaadha. Deem deem deem, achi dhaqi, maamaa bira dhaqi, deem deem, dhufa. Inni illee nyaanyaa jedha, deem nyaadhe ani bulloo kiyya. Kalas fudhe, deem kalas fudhe. Ol fidi. Nuu dabe, inni illee nyaanyaa jedha. Ol fudhe, ol fidi. Ol sanillee fudhe. Ol fuudhiin. Akkasi. Nyaanyaa waliin nyaanna jedha. Daa'imni illee maashaa Allah tabaarakallah. Akkasanii sun deema, akkasitti hin deemu. Waa shanan awwaachuu qabdi Ameerikaan. Ofii lola eegalte, lolli kun itti fufa jechuu yoo waan shanan sani hin awwaatin. Limaadaa gariin keessa waan biyya alaa maaltu nu gahe, waan biyya ammaa. Wanni biyya alaa yoo sin gahin betiroola fincaaniin hin ooftu. Waan biyya alaa barachuu qabde. Dhiisi, gadhiisi, gadhiisi. Gadhiisi, gadhiisin qoy. Waan biyya alaa barachuu qabda. Limaadaa, limaadaa, limaadaa waan biyya alaa barachuu hin qabneeti. Kuni amma deemaa jira lolli akkanatti. Lola akkanatti deemu keessatti Israa'el qadiyyaan isii kalas. Qadiyyaan isii kalas. Dhumatee jira 100% sure iska sure. Argite, Hizbullaahiin itti taphataa jirti. Hizbullaahiin Lubnaani Israa'elitti taphataa jirti. Hal Ameerikaan guyyaa 3 kanaan booda ammoo wanni takkattiin isii hafe qumbula zarriyaa nukureela addunyaarra dhooggamu yookiin ummul qanaabil waan jedhamu hal isinii maxxansa booda laaltan. Ummul qanaabil hal Iiraan hin rukutti, sun qaanuuna addunyaa irratti jaraa'imal harbi diddal insaaniyya addunyaan jirti hin jirtu. Limaadaa yoo Ameerikaan harbii kana, lola kana wassa'uu barbaadde, guyyaa 5n booda Huutiin Baharul Ahmarii fi Xariiqa Mandab hin cufti. Kun Huutii jedhine. Xariiqa Mandabii fi Bahrul Ahmariin akka dursanitti. Kalas. Garam deemtaree ati amma yeroo kana? Garri ati deemtu hin jiru. Kana waan ta'eef lolli akkuma Abuu Mus'abitti hallale deemaa jira. Wanni takka badiin hin jiru. Kijiba tokko isin hin kennu. Kijiba tokko hagamma. Istiraateejiin lolaallee akkasuma deema. Hal Ameerikaan akka amma itti jirtu kanatti, akka amma keessa jirtu kanatti, karoora amma jirtu kana keessatti, Ameerikaan jechuun dawlaa ufumaa, dawlaa guddaa, dawlaa dandeettii qabu, maalii teknooloojiin, wallaahi al'aziim hin jirtu. Gazzaa bombii isii waggaa 2 itti fixxee 300,000 foyi dachii joogiraafii bombii isii, bombiin Israa'el akkasii Gazzaan gubde kulliin dachaatee amma Israa'eliin gubaa jirti. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب. Osoo islaamni tokko ta'e, ilaala, akkanatti wal madaaleeti. Islaamni tokko ta'ee tokkummaan dubbatee afaan tokkoon ol ka'ee mazaabaan wal qooduu baate, Ameerikaa guyyaa 2 lolaniin Ameerikaan imbiraatooriyyummaa ofii mul'isuu lolti. Biyya meeqa kiiloomeetira 10,000 irraa dhufte, garuu kuniin ammoo difaa waniin nafsi, lubbuu irraa of deebisuuf, jireenya ofiitiif lola. Kun walitti hin dhufu jechuudha. Kana waan ta'eef qadiyyaan Ameerikaallee dhumatee jira. Qadiyyaan Ameerikaallee dhumatee jira. Yoonaa achi Chaayinaa haddadu, waan adda addaa haddadu hin jiru, dhumatee jira. Warra garbuu rakkoon jiru bara rakkoo baay'eetu jira. Rakkoo kana keessa deemnee hin dubbannu. Nu amma beeytani dimokiraasii jedhanii waan adda addaatiin nama shawwadanii maali. Qadi biyyi Arabaallee kan biliyeenaan tinayxu barana salphatte. Israa'el irraan deebifti, Su'uudii irraa saaruka tokko hin deebifne Ameerikaan. Kana waan ta'eef lolli itti fufee jira. Lola itti fufe kanatti uummanni shaabiin Iraan shuur itti shuur ummata itti kaasuu fi awwala kuni ila ummata laalaa jiran, ila ummata Iraani kun ila argitan, ummata Iraan ila isin garsiisa. Kun huccuu guddaa ministiriidha. Kun ummata Iraani ka amma hiriira bahee jiru. Akka Ameerikaa waliin galle jedhanii. አያስፈልግም jedhanii hooggantoota keenya nu gantee fixxee ilaalu ummata ila. Shawaari'a bahara fakkaatu amma. Huccuu guddaa ministiriidha kun. Kuni Xahraan ilaala akka jiru ummata. Sii galaami? Kunniin akkanatti jira ummanni. Ummanni ummata mirga ofiitiif falmatu. Kana waan ta'eef jabaadhaa, Rabbi isin haa jabeessu. Aboo Musaabillee tahliila amma ammaa isinii fida. Namoonni hedduun wallaahi mataa na qaxxisiistanii jirtanii, barreessitanii waan adda addaa. Abuu Musaab isin eegaa jirra. Abuu Musaab ani dubbii walitti qabee isinii hallalee fida, akka kijibni tokko keessa hin jiraanne. Maali, amantaan kiyyallee kijibarraa waan na dhooguuf. Waan kana ta'eef jabaadhaa, Rabbi isin haa jabeessu. تحية عسكرية isiniin jenna. أحللها وأرققها وأضبطها وأفتت. Abbaan fedhe jaalate, abbaan feetan jibbitanii, haqiiqaa jirturraa dubbanna. Dhagaa, haqiiqaa jirturraa dubbanna. Isin wanni isin bu'aan isin qabdan hedduun keessan nama qeequu, nama maal jechuu, inni kaakkanaa jechuu, inni maaltu kanaan si gahe? Jaalattu taa'ii caqasi. Jibbitu fe'adhu gara daarul aakiraa Feesbuuka kiyya jala. Wishti kana confusion. Oromoon asliin internationalli taa'ee caqasa. Si ammoo ani nama lama sadii deebii yeroo kam kenna? Yeroo kam kenna? Kana waan ta'eef jabaadhaa, Rabbi isin haa jabeessu. تحية عسكرية. Lolli itti deemaa jira. Guyyaa 5n booda maaltu jira? Wanni takka hin jiru. Yoo wanni sun jiraate waan sanii olii fiddi Iraanillee. Saarukoonni ani amma isinii maxxansu kun FB kiyya irratti agartan bada. Haga ammaa hin eegalle lola. Bada. Yoom beeyti Abuu Musaab yoo jettan, amma lola kanarratti miti, duraan beeka, wallahi hin eegalle.